Awurooppaan kan isheen addunyaa kana bal'iftee koloneeffachuu dandeessee fi dursitee akkaataatti yeroo maaneej godhanii fi karoora baafatan barte. Karoora kanaan addunyaa kana dhuunfatte. Kanaaf warri addunyaa kanarraa karoora hin qabne warra karoora qabu jala buluun hireedhaa fi shoora isaanii ta'a jechuudha. Jireenya kee keessatti olaantummaa, hooggantummaa, moo'icha barbaadda yoo ta'e inni jalqabaa yeroo kee sirriitti maaneej gochuu yookiin immoo itti waa'ee ba'uu beeku, inni lammaffaan immoo karooraaf akeeka jireenyaa baafatanii isaan deddeebi'uudha. Inni sadaffaan immoo karoora sanaa sirriitti itti waa'ee ba'u, iddoodhaan ga'u, execution, implementation and execution isa jechuudha. Namoonni baay'een karoora qabu, waajjirri baay'een karoora qabu, ministeeronni baay'een karoora qabu, karoorri isaanii garuu sheelfii irratti hafa. Biyyi keenya Itoophiyaan pilaanii bara baay'ee baafatteetti. Bara Haayila Sillaasee karoora ture, bara Dargii karoora ture, baroota waggoottan 27 kana karoora ture. Karoora kana hundumaa irra deebine yoo ilaalle hammamsaatu galma ga'e yoo jenne baay'ee xiqqaadha. Namoonni karoora qabaachuu duwwaan ga'aa miti. Karoora sana immoo disipiliiniidhaan yookiin immoo itti gaafatamaan, naamusaan, iggitaan galma ga'achuun baay'ee barbaachisaadha. Obboloota ko jireenya keessan keessatti jireenya itti gaafatamummaa qabu, jireenya sirna qabu, jireenya naamusa qabu, jireenya kaayyoodhaaf akeeka karooraaf karaa isaa beeku qabaannee jiraachuudhaaf wanti kun sadan murteessaadha jechuudha. Time management, action plan, implementation and execution. Kun sadan yeroo isaan walitti hidhaman jireenyi namaa itti gaafatamummaa guutuudhaan jireenya guutuu jiraachuu dandeenya jechuudha. Mee ilaalaa xiinxalaa. Saaxilaatii jireenya keessan gamaaggamaa. Yeroo gatteessanii gamaaggamtan yeroo keessan attamitti waa'ee ba'aatti jirtu. Akeeka jireenyaa qabdu, galma jireenya keessanii beektu. Isa kana immoo galmaan ga'achuudhaa fi sirna naamusaa'aa tasgabbaa'aadhaa fi jireenya itti gaafatamummaa qabu jiraachaa jirra. Deebii nuyi gaaffilee kana sadaniif qabnu jireenya keenya hegereedhaaf murteessoodha.